Imaltuun deemu deema. Haadha manaa kiyyaa kana sitti amaanaa hedduu takkan jaaladha ni beeyta. Baranaan fuudhe. Kanaaf hedduu takkan jaaladha. Isii dhabuu kan hin dandeenye ni beekta. Sitti amaanaa haadha mana kiyyaa tana hangaan deebi'utti hin turu. Yoo xiqqaatee torbee 2 bakalaas baatii takka taa'eetiin deebi'a. Hangaan an dhufutti sitti amaanaa ija biyyoo teenya laaltu naa laali. Hayya hayya hayya. Haadha mana kiyyaa biyya tana sitti amaanaa jabeessi. Siifin jabeessa iyyummaa jedhatti nagaan si haa geessu. Akkasitti amman qophaa'eetiin jira. Borsaan kiyyaas makiinaa kiyya keessa jira. Makiinaas kiyyuma kanaan inni imaltuu deema. Ta akkasiitti haadha mana kiyyaa keessa. Haadhatti siifin jabeessa hayyee ijjumaan si laala laala laala. Ijjumaan si laala sana inni laala haadha mana haadha. Hayyee haadha jegaa hedduu takka. Hayyee deemne. Galatoomfadha. Nagaan rabbi si haa geessu. Hayyee hayyee. Deem nagaan si haa geessu. Ummaatii hedduu takkaan isin jaalladha. Hayyee ummaa deemu gubaa dhala rabbi si haa geessu deem. Nageetti illee isin hin jenne bara osoo eegi jee natti jirjiratti hin jira jee nin dawwalaaf jiru nin dawwalaaf jee nin Waan irratti hin dawwalla kan. Ee bar jirjira jira atis mana barumsaa keessa jirtaa hin beeka. Khalaas gahaan. Tanaaf jirjira Wanta kutasii laala kitaaba laala mana wanti godhaa amma tana dhukkube. Ani amma fura baafadhee jira. Manaas hin tolchu wanta akkas hin godhu wanta xaraatee biyya qofa. Ayyoo yoo hojjumaan kuma dandeessine wal gargaara. Lakki hin gargaaru kun hiriyaan tiyya teesseeti haxannaati qabxii naa ol fidanii jiran. Amma mana keessa na hiraarsite hoggaan dhufe kitaaba darbee eegaan mana keessa fifiige. Wanta nu godhanii jirti hafuura qabaa akkasuma hin dubbatin. Huccuu isaa dhiiqxu manaa isaa tolchitu hin dubbatin. Amma anaan jettee kutaa ayyootu jira. Hojjumaan dandeessan kaaniin guma gartee dandeessan daleettani. Hafuuraan baafadha kan ganni dhufutti. Hay mudhina jette hoggaa inni dhufe nagara jaartii yasiin keen akka jira. Hin ka'in jee ati anuma lafarraa ariite gaa'in nan dhiisu jettee ati mucuma kee kanaa hundi sodaatta. Bar sodaa miti haadha intaltiinis kaa dhiyoo tana heerumtee eeguu heerumte dhiyoo tana Dantaasiti dantaasiti isin nuufuu hin taane. Na cinqan Nuufuu hin jetteetini taane ilaala osoo. jalaa deemti goote Nuufuu hin jettee taane jee. ilmuma tiyya tanaaf haamuma tiyya tanaaf warra keenya kana na jalaa baasan hin jaa goota nu qobata goota nu qobata bartan maafin Ila meeshaan albaa kana gadi hiixee bitte mana kaan sanii tolchitee dhiiroo mana kanaa ishee bitte mana kanaa irraa tolchite caaltuu caaltuu ila maal godhu jirti finfinnee. Ulaa jalatti lubbu waltee akkas jala jaarsa bakka nama irra Naan dhageenye. Garaa keessa beekta. Hin dhageenye. Ayyummaa. Kottu mee haadhati jemee koo. Maal jettee? Mee haadhati mana kana isaa haa taa'e. Nurra. Mana taa'e. Eh haa mana kana taa'e maaliif ta'es? Hai lafa. Maali miti nama ta'an jettuun? Mijoon immoo mana barumsaa raabsee dadhabde. Ana ammaa matbaka isaa dhufee bituu dadhabeetiin jira. Isin barattee dhuftee si ta barattee fi si ati mana taa'aa jirta si ta barattee fi si takka isin barattee dadhabdee karaa dhufte karaa deemaa. Sammaa maal mammoo dubbee. Kai, barumsa qalamaan barattiini. Anoo takkanatti duuti citu jiru ganama. Miilaan deemaa dhuftee bar. Fagoo. Totta jireenya mana sassabji gana oduu baadiyyaa sana dhaqnee ofaa bareedinna. Deebi mana sana gana seeme manni sireetti gana seeme harka sassabji hin harkifatanii. Haati sassab jechuun sin barsiifne intal deebi gachii didee qabi. Nan dubbachaa maal ta'u maal taateeti? Deebi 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 sassabji gana oduu baadiyyaa sana dhaqnee ofaa bareedinna. Tamam. Tolchi deebi sirriitti. Khalaas maal ta'u? Gamana akkana godhii tolchi kaa deemsi agarsiisaa kottu kan lafaa zee akkanatti tolchi kaa akkana godhii akkanatti maal taate akkanatti akkanatti tolchi kaa hafi kan bakka gajjii tolchi gajjii lallaalami way inta kan lafaa tolchi intaluma ajaa'ibaati sirri tolchi kaa akkana godhii kanatti kanatti Beeku manuma kanaan tolchaa jireenyummaa kun gulgulaa hin biyya. Tolchi deebi tolchi deebi deebi. Walaan keenya dhaqeetiin na gubee kuma taana fidee ana falfaltu haati nurraa hongoo itti na fakkaatti. Ish. Ilmuma kiyya kanaa hona jibbisiiftee falfaltu na eegu malee hin gaddeesii wal dhufanii ka'ee gubbaa na kutee biraa. Mucaa kiyya narraa illee fageessite. Abo. Akkam nagaa. Nagaa. Fayyaa. Fayyaa. Nagaa. Bar namaa ta'u isaan bakka kana keenya irratti walanii ta'e. Haa. Akkasitti wanta jee maali dhaga'ame silaa yaa ollaan kun cufti numarraa gaaru irraa dhiifte wanta laata maaliif akkanatti dheeraa wanta goote. Bari beelli qaamata hojjaa. Jaarti dureenuu siifini magaa Beelli hojjaa baay'ee silaa malee. Maqaa kana nurratti wanta hin godhini nurraa dhiisa haa gooti jee maaf hiree bureeyte mijiyyoo teenyaa tana laa bakka rabbi buusun beekani ilmoo namaa tana nutti hin cinqin. Bara maal yoo waan itti tuffadhaan taate baalage. Tatti baalage gartee wallaa takka haadhaa kun amma lamneensa. Mucaan gartee ni beeytanii makaatanii nan jaaladheef dhiiseetini ta'etti jaalate. Ilmoon zamanaan beekamaa bakka Ani ati yaada magaalee sana intala taatu. warri miskiinaa taati miskiina dhiiseetini intala gartee haati balbaltuu du'a baate akkana namaan jedhu san na fidee kuno mana keessaa na buufu jirti. Yaa boonuu dhiisi. Inni Isaan bitaa jaartiin dabbaaraa deemi inni ni fedhaame teeksisitu tu yennuu jibbee mana inni nu fedhaame dhiisi nurraan tuqine hanga mana ijaarratanii kophaa bu'anii Kana goobanaan irraan kaa'e. lakki hanga mana ijaarratanii nurraa achi haa bu'anii. Ee ammaan isaan ammaan bira achi baase malee sun hin taane. Ati kana adda nutti hin tuqin akkana adda. Booda namni nu arrabsa amma ganti guutuun akkana deemee beerree hojjaa nama dhugu hin dubbatin ati. Saa lubbummaan tiyyaa waan rakkatte yaa maal na qabatte mana kanatti yaa rabbii yaa hirma akkam naa qolteeti maaliif hireen tiyya tun akkana tataate dhiiroo aniin tummee daleeruma harkaan qabu waniin mataa nyaadhu furii jirti keetiin isuma san deemee hordofa malee maalirraa hin asii tana hiraariin ilmoo daa'ima aniin tun sammuu tiyyaaf doomsa asii mashaqqaan takkittiin na qabatte intala dullattii heeruma dhabaa mana taa'u jirtu tan hin daleessitu anuma hidha kutu jirti an sarraatanyaaf na fideefi an keetiin deema manuma kanaa hin baafadha keeti. Maaliif hin rakkadhas taa'ee umrii tiyyaaf mammaafi osoo daa'ima kanaatiin umrii tiyyaaf gabaabsa. Naa dabala kun mucaan kee naa dabale abbo irra dhufu jira. Halo. Akkam nagaa? Fayyaadha ammaati gad dhuftee isa keessa dhufu jirta? Wallaahi dhiyaattee dhufuudha. Hayyee ayyaa yuutii baga rabbi nagaan seenaa fide yoo hottume. Hottu ayyee. Hayyee jaartiin isaatis kuttee abbo mucaan kee na dhufe. Jaartii isaatis kuttee akkam waan ta'e rabbi ayyee. Egaa inni dhufe kunoo natti. Yeroo dhufu jira. Dhufu dhiyaata kaamanta. Maal waan jaan dhiiroo kun inni dhufe jaartiin kee isa kuttee jee maal waan jaanan. Karaa gorsaanii jaamee gorsaanii kuttee hin jaan. Akkanan jaa gorsaanii bira kuttee hin jaan haadhaa jaan. Sani dhuftee nagaan? Nagaan dhufe ammaan Haa. Nama qabdee na bakka eegdee yookaan? Nagee wallaahi. Haa. Nagaan dhaqee nagaan irraa galee. Alhamdulillah biratti nagaan seente. Maali? Ati manaa kiyyaa eessa qotte? Ayyati jaartiin ta'e walla warra isaanii yaameensa. Hayyee. Guyyaa 2 3 geesse haadhaa yaameensa akkasuma kutte. Maali hoo maaliif yaaman? Hin beeku kottu jaaniituma yaamanii. Kottu jaanii yaamanii. Eh. Maali wayii walitti aartaniif? Waa walitti naade lakki. Duuba naguma kaatee akkanuma deemtu yoo warri akkamii yaama? Haadhaa yaame haa wallee kottu na laali jetteetu malee haa ni jiraame. Yoo gaa naguma yaamtee dheeyxillee nagaa garuu immoo yoo walitti aartan. Lakki haadhatii walitti naarre. Walitti naarre. Walitti naarre. Walitti naarre haadhaa yaame. Ummaati yoo walitti aartan na fakkaatti. Hin aarre lakki. Haa lakki naarre. Haadhumaatu wallee kottu na laali jeeni haa. Hayyee. Akkasii yaame haadhatichi. Nagaa dhuftee? Nagaan dhufe ani duuba mana kana keessa ni beektaa miti hedduun jaalladha haadha manaatti jedhana. Eh Ol seenuun natti hin tolu dukkana manni kun natti. Eh haadhuma maal goone haadhaa yaame. Taayoon jeen bee qaala hojii goote. Akkami qaala kan goone ilmoo keetii kun. Ummati jaan na yaame jettee kaatee qottee himee haa. Anis taayyuun irraa ulfaata. Hayyee kaa eega deemte egaa intala namaa eega deemte eega guyyaa saddeette jala deemanii barbaadanii deemeetiin ilaalaa intala tana mee yoonii fi Deem taane ani dhaqeetiin mana isaanii ilaala. Hayyee deem.